Kunoo mana Umaritti dhiyaanneetti inshaallah du'aa'ii godha. Isaa miciyyuma isaan nutis qabnee afduubnee isa garsiifne inshaallah. Miciyyoo jaartuma isaatiif ilmaan isaa kana. Takkanaa isiniin ja'a du'aa'iidhaan nu faana jiraadhaa. Kunooti mucaan isaatis mucaan Umariis. كيف انت؟ ايش اسمك؟ Ibna Umar malee. ها؟ وين بابا؟ ما جاء؟ وين ماما؟ سند عند ماما. Kalaas manni kanumaa Hussein haa caljeeti. Kanumaa bara manni. Itti seennee jirra. Kun hordoftoota keenya dhufnee jirra gaa. Telefoona micciirillee dawwala dawwala ifumaaf mucaa gadhiisaadha. Abraahim na bira jira. Dura Umar gadhiisaadha maal nuun jee beektaa san booda. Nu itti dawwallee san booda nu yalaa kaasuu deenu cufee irratti deebisnee. Takka naati isiniin jenne hordoftoota keenya. La miciyyoon mana keessa jirti Umarii waa godhattee yaadi muciyyoo. An Umar amala isaa naaf beeka. Mee na dhageeffadhu Umar amala isaa naaf beekaan jee. Haana gadhiisanii tanaanis qoonqoo ifiifuu nyaatu na gaafadhu. Ifiifuu hin nyaatu qoonqoo mucaan. Miciyyoon na miidhamtu yaa micuma nyaachisa. Tamaam. Wanni inni deemuuf garuu. Kunoo mana Umariyyaa jirra jaartii isaa fiduudhaaf nutis maaliif waan Umar hojjete agartanii jirtan miciyyoo mana keessa qabee miciyyoo jechuudha afduubee jira hordoftoota keenya. Amma iftuu dirqittiin lafaa kaasee bikka biraa takka hojii dheeneetiti. خلاص دور. Bikka biraa takka hojii dheeneetiti ammaan tana dirqitti jechuun dirqitti lafaa kaase ka'uu iddee osoo Ibraahim hin garre hin galuu jettee mana Umar siin geessa. Akkas jettee kunoo mana Umarin nu deemu jirra an duraanuu kalee waada seeneef akkan jaartii isaa qabee fidu mana isaa naa fi isiin dheeneetti jaartii isaa san qabnee dhufne insha Allahu ta'ala du'aayii teessaniin nu faana illaa hanga xumuraatti viidiyoo tanaaf daawwadhaan isiniin jaartoota keenya. Maaliif namni zaalimni as keessa guutee jaartiin arruma mee waan isiin jettu laallaahu jaarsisi eessa jiraaf teessi mee ni laallaahu jaarsisii kaa nama gadhiistee waan isiin jettu laalla nama gadhiistee akkana mujrimummaa tana keessatti jaarsi asii ilmaan namaaf duubuu namaaf duubuu nama tumuu kanaa yoo jaalatte kaa isiis numa eeynaa mee hordoftoota keenya takkanaa isiin jaa. Assalamu alaikum harkatti hordoftoota keenya gaa kun Ibrahim barbaadu yaan Ibrahim akkuma kalee qaban sanitti illaan mallee sootti isaan garree iftuullee dhukkuba gaa dirqumaan hin qabee jira maaliif hojumaanee kaa bakka inni jiru gaafanna akka jaaniin micciir bira faa jira dhageenya gabbaanee kaa mee waan inni goonaa fi takkaan iftuun kaas yalla nu iftuunis fayyaallee hin qabdu nu faana tura insha Allah rabbi nu haa milkeessu. Takkaan ati hordoftoota keenya hunu amma barbaacha Ibrahim karaa rabbuunee jira rabbiin nu haa gargaaru insha Allahu ta'ala. Du'aa'ii nu godhaa iftu mee koo khayri rabbi haa dhugaatis teetiifuu warra fayyaan qabdu teetiifuu fayyaan qabdu kaa iftu ati jajjabaadhu gaamee haa atummaan jajjabaadhu nam meeqaan laafatinaa ni mul'ata insha Allahu ta'ala ni gala isanis boodatti dheeneen lafa qabna insha Allah takkaan isin jaaddu tuqiyya iftu haasee kaasa hin lallaafatinii. Way sareen dilli. Takkanaati gaardottoota keenya kunoo akkana yaa'u jirra Ibraahim barbaadaa fi amma bakka fagoo takka yaa'u jirra khayr rabbi haa godhu. Du'aa nu godha. Iftuudhaan iftuunis kala waan waan qabdu iftuu dubbisne. Awwalni dabbalu takka hin jirtu ilmoon dhabee jaarsaan dhabee. Sa ilmoo maa dhabda boo ilmoo mana keessa jirti mucaan waan tan godhu mucaan haana gadhiisanumaaf deema bar waan biraan hin deemu haana gadhiisanii yoo ilmoo isaanii irraa sodaatanii gadhiisan malee san ilmoo isaa achi dhaabnee balsiinaa gadhiisan naas hin jee akkana argaa hordoftoota keenya mee du'aa nu godhaa isin insha Allahu ta'ala rabbi haa baasu Abrahaamii si ni gaartu ni gaartee natummaan ni baasu si galaa. Akkana argaa hordoftoota keenya yaa naannoo haadha yaa hojii karaa yaa hojii Ibrahim barbaadaa Iftuun dhala san qabdu gaa itti jabdu fi dirqiin sossoosee ofu jira. Haa bikkatti ciiftuun qabdu. Yoomaan taatu ni beekta inshallah. Takka haala. Akkana yaa jirra jechuudha. Ibrahim barbaada. Rabbi khayri haa godhu ta'e. Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Isaa gandan guyyaa san dhiyaannee ganda isaa ganda irra ni jira yaala. Itti dhiyaannee karaa kanaan jalla. Dandeessa kan dandeessan. Yaada jedhee. Hunda yaasa waan. Takkanaati gaartotoo keenya. Barbaachi Abrahaamis akkumatti fufee jiraatti. Rabbi khayrii haa godhu. Kunoo anumaaf iftu bichaatu kophaa deemu jira. Rabbi du'aamna godha. Kotu kotu kotu. Takka. Hordoftoota keenya barbaacha kun olii ammatti irraa bikkamee qaseennee bahaa jirra. Rabbi khayrii haa godhu. Mee egaa ta'arraa Rabbi khayrii haa godhu. Ibraahim kanaas Rabbi haa baasu. Inni mee maa ati maa itti dhiifteeftu? Hogguma gabboo sanuu qabu qabdaa bara. Yaa birraa jecha kaanii kaleessa akkamitti ulaa ba'aa dhiisteettee mataa. Dhugaafiin siin jaa hulaa banaa maa dhiiftaa? Hulaa banaa maa dhiiftaa dhugaaniin siin jaa. Ila aaruun qabdu kaani beeta miciyyoo nama mujrimaa mana keessa irraa hulaa banaa dhiiftanii inni kun ijaan hin arku jettanii deemu maali? Ija bar banachuun mee daar ijaan waalaalee waan inni jiru ijji dhukkubdullee. Rabbummaan kheyrii haa godhu teessan tanaas. Akkuma kana taanaa hordoftoota kunoo takkanaa keessa irraa jechuudha. Asiin jaanii karaan bikka nuuf tilmaame sasa asiin jaanii mi? Ee kaasuma. Wayi. Mee kheyrume inshallah. Ni gaaftu. Takkanaa hordoftoota keenya gaa gandatti nu arganis achirraa ganda saniis waan jiran mucaanis nu ilaa kaasuu dide. Kun akkana magaalaa keessaa jirra jechuudha hordoftoota keenya. Ee gaaftu. Kun akkanatti hordoftoota keenya. Akkana yaa jirra gaa kunoo. Abrahaam karaa kana geessanii micciir telefoona nu cufate. Guutuman nu cufatee. Umar gadhiisaadha. Umar yoo gadhiiftan Abrahaam hirkattanii maal maal jee jechuudha. Umar maali isaatu irraa damaanamu. Isaatu irraa abbaadha moo maalitti akkami kana jechuu danda'a micciir. Tamaam micciir waan kan dhageeffatta. Tilifoona maa cufattaan tilifoona kee bani yookiin bikka jiru defi Abraahim baasi. Iftuu hin yaaddeen Abraahim akkana baasiifna inshaallah. Kunoo iftuunis gaa beelotee sanduushaan bitadheettee sanduusha bitattee hordoftoota keenya ilaala. Karaa deemtee dadhabdee isaa iftuu hanganuma beelotee nyaattee manaan baane. Yaa birraa namaa nyaata. Yaa ni mul'ata inshaallah Abraahimis. Amma ati yaada Abraahim kanatti si godhu jira nu kaasmee deebi. Yalla. Zaid maala? Akkana digaartoo keenya. Bikkan dhaqee hin qabnu kaf taanee yaa jirra kaf. Telefoonaa nu jalaa fuudhuu deemi jira. Mee deebistu. Maal tinan nagu jirsa? Laala waan siin berbereen dhukkee firraa kaatee tun. Na dhukkubee taa berberee tinan qaxxamaas. Yaa boomee berberuma firra firraa dhiis tanaa xoonnee si dhukkubsi jiraatu nu kaasee laatee. Takkanaa dordotoo keenya. Saayiftuu bara yaa'insi dhukkee irraa kaasee bara. Yaa'insi dhukkee irraa kaasee qottu. Ni ba. Ee dhugaadha dachiin mawludii fi tanaa fi akkanatti hidhaadha karaan hundinuu mootummaanis karaa hiitee jirti. Takkanaa isin jenna hordoftoota keenya. Nutis waa jalaa afaan jirru gaa Ibraahimis nama tokkochiisanii. Inni maa manaa bahaa antana onni ajaa'ibu jiru amma maa manaa bahaa. Mootummaan fidaa ajjeefa. Mootummaa maa fide sana nama dhukkubu mootummaa deemee fidaatis. Wayi. Mootummaan fida jeefa. Namni dhukkubu maal mootummaa maa deemee fida? Maali kana jechuun mana keessa bira jirtanii bara. Immoo alan jirtu ilmoon teessan mana keessa isin jirti bara. Hanganumaa isin wal waalchiisa. Nurraa dhiise haatis miciyyoo ifii fuulaa banaa dhiiftan antanaan aarsu jiraa wayii. Yoo Abraahim bahee baafa mucaa Abraahim Umar kun yoo baafate hulaa banaa dhiiftanii kam jettan? Siistama ijaan na dhukkuba jee taa'ee yoo booda baafate. Nurraa dhiise haatis. Wayi. Takkanaati hordoftoota keenya. Du'aama godhaa gaamee inshaallah. Rabbi kheyrii haa godhu. Barbaada isaa jedhaan nu kaas numa barbaanna akkam taane isaa tokko na ta'a inni waan hin jirnu mucaan ifiifummaas qalbummaan isaa tokko takka mucaa qalbii haddaranii jira wallee. Egaa ibsu amma haxaan teessanii bara haxaa kana hundaa'u miciyyoo isiniittuu akka mucaa bira seenu godhe. Tamam. Abraahimis osoo ifiifuu dhukkubuu atis itti dhiifte taa'i jettee manatti hin qabdu. Laal lala badii siif Abraahimii qabdan kaa hulaa banaa dhiistan. Nama mujrimatti hulaa banaa dhiistan yoo inni baafatee hoo? Maa sitti hin galchine waan dhugaati sattu. Way dhugaan didin gaa. Kootu. Dhugaan didin iftu. Rabbi haqarraa karaa banee. Rabbi haqarraa karaa banee hin didiin jee dhugaa. Takkanaati hordoftoota keenya dachiin hundinuu laal dachiin hundinuu kana fakkaatti karaa mawlida nabi mawlida karaa hundi kanatti hidhamee jira. Wallahi akkuma taanuu hin beeknu gaa dirqamaan nu ofu jira hordoftoota keenya. Du'aa'ii nu godhaa du'aa'iidhaan nu cinaa jiraadhaa. Hin dhaqin hin qabnu bikka namni nu tilmaamees mecciirii taatu ifaa nu cufate telefoona isaa. Akkana yaa'aa jirraa jechuudha. Kai egaa iftuu hunoo iftuun amma Ibraahim dhabeetitti manatti galutti waan jirtu kaasa kaasa. Iftuu yallaa. Mee birraa sittiin ol deemee. See eessattiin ol deemaa duba kam taata naa himi. Mee sittiin galamee. Eessattiin galaa ilmoo biratti hin deebitu dhabne duba kam taana. Dhabne kam taana natti himi. Aboo nu kaas gaama dubbiin isiiftu. Nu kaas nu kaas. Eessattiin gala? Manatti si deebisa. Ilma mucaa xiqqishaa wajjin ta'a micciyoo diinarraa qabaa jirti. Abbaan agarre. Yaa ilaahi duuba akkam taane akkam akka taanutu hin jirre baramma duuba barbaanne akkam taane anaa gad deebi'aa ati ati teetti sun kubaa naa deebi'ee barbaada nu kaase laattu kottu nu kaase kai kai iftu nu kaase kai gaa iftu yalla nu kaase nu kaase eessattiin galaa wayirti isaa iftu eenyu ay maal asii gootu qoyi takkanaati gaardoftoota keenya. Dhabnee kunoo illaa amma yaa'u jirraa du'a manuu godhaa. Takkanaati iftuun isin elaa iddeen aarsu jirti Abrahaam dhabee akkamittiin galaa maali maal gootiif duba maal gootiif naa barbaadan ka dhiiraa deemee. Akkamittiin deeman laata. Takkanaati gaartottoota keenya rabbi kheyrii haa godhu insha Allahu ta'ala. Akka goonutu hin jirre. Iftummaa nuun deemu jettee na naarsine. Eessattiin galaa gidaara namaa ila teessee. Eessattiin galaa dantaadhaaf duraan gadhiifte. Egaa. Hogguu sanuu gadhiistee isaa tokko ol gadhiistee amma eessatti hin galettee waan na godhe iftuun aarsee kama murteessan. Sana dhiisa kaaboo hogguu san gaggizee gabboo maatti dhiifte. Biyya tanaan gadhiisan. Maali? Ibraahimii fi ilmaan kiyyaan kana jiraachuu biyya tanaan gadhiisan. Abraahim ni barbaanne dhagaye Abraahim ni barbaannee baafna ta mucaa ta Umar Uumaan godhu na gaafadhu. Akkana gadhiisanii deemanii akka dhagaye. Kalee waan jettee jira. Nama kalee akka itti dhageenyeeti. Mana isaa Mana isaa yoo beekte dhageessi deemee yaa bira. Siin geessa mana isaa kun amma dheedhaa. Kalaas amma miila kanaan dheenee jaartii isaa fuudhee akka biraalta. Kalaas hin taa walii galee mi? Kalaas mana Umar Iyyaana maaliif dheenee intisaar finnee dheenee jaartii isaatiif ilmaan isaa finnee Umar bansiifna akkas goona amma kalaas mana Umarii qaceellee jirra. Takka naati du'aa godha ana ka beeku namnillee waan nu garsiisu hin qabu. Akka isiin hin baafannes namatti godhee jira. Illaa ammallee birraa mana jirti. Defii koon naan ja'aa jiran. Takka naati hordoftoota kiyya kalaas. Eegana hayyamteefu manuma Umar dheyneetiti jaartii isaa san qabnee afduubnee finna nuti isaan ganuma kalaas tamam si galtee tana akka yaadin Abraahim ta Abraahim mucaan miciir nu ilaa fuudhuu deem gartaan san booda Umar gadhiisaa jee miciiri miciiriin naan jee mucaa Umar isin bira jiru gadhiisaa jee Abraahim gadhiifnaa itti deebisnaan na cufate san booda akka jechuu malee san booda dubbii isaan dhabe ta isaatis itti dhiisi nu harka wal harka nama seenna nu harka nama seenna inshallah taala samaa irraa qaban jettaa uummanni kun walitti waan hidha uummata jaraa walitti uummata waan hin taane dalagu jechuudha maal irraa qaban hin maali micciir guddaadhaami dhiisi micciir waan kana beekamaa fi guddoo waan kanatti sii gala amma. Amma ta lafa teessee lafaa ka'uu diddee dirqi si kaa isaan aarsu jira malee haa Ibraahim akkana bikka ta'anii barbaadanii teessee kana kanaa jiru. La. La abadan dirqama galuun kee Umar barbaanneetti jaartii Umar qabneeti Umar hin baaba Umar bicoo bansiifna. Kalaas tun sii baanaa moo si keessatti? Eh? Kalaas. Hanga naachoonni si hafe jirtu. Du'aayii godhi tanumatti mucayyoon mana jirtu jaanii. Kan kanaaf jaartoftoota keenya du'aayiin godha mana miciyyoo deemu jira mana jaartii umaritti.